dabarsine walitti kenninarra yoo geenye wal biraa deemne jechuudha. Sini galee sana keessa ni xiqqoo miira keessa jiraayyi kan ammoo kukkutaniiti akka waan isin ijoollee musammaa rabbi rahmata isaa godhu musammaa kana daraa qoradha hundi keessaniyyuu ijoollee musammaa Alex salam alaikum. Musammaa namni ba'ee hin jiru wallahi maatii keessa yoo warra guguddaa deeman. Waan ayyamte waanuma jaalacha hin gidduu jedhu moo dhiisu? La warra gootiin dubbichi kee dubbata ustaazii dhiifa manaa fa godha dubbo ustaazaa mada isinillee dhiifa manaa godhaa isinittaniyyee wabummaa isinillee dhiifa manaa godhaa ani nama abbaa qabu miti boo dhiisa. Bira mataa godhuuf abshir. Mubee amma mubeen natti dawwalee ture Amadii. Utu laayivin nuuf hin Abu Maajid tira waluun saalfadhe nan jaalladha nan kabaja nama diiniidhaaf jecha waa meeqa ta'aa oolanu gara kootiin immoo waa ta'uu isaanii hin barbaadu Ustaaz Ahmadiin nan kabaja nan jaalladha nama ulee amma nanaa dhufuu danda'u amma maaltu wallaahi beekaa isinitti dawwaluun isii Abu Maajid nan qaba kun ammas dawwalee irraa isin baasaa barbaadan tokkummaatti dawwalee iyye akkuma Ustaaz Ahmaditti dawwalee iyye akkuma sanaan nan tokko Ustaaz Ahmaditti dhaqqeen Nattori dawwalee maal akkam jedhee nattori naana bumuwaa akkana miti kun waan noormaaliidha ammeenyaaf hin jenne bubee kodhiisi jedheen dhowwee hin dallanne ani hin dubbanne numa sana abumuwaazii gorsa wallaahi akka inni itti natti dhufe akka shawwadameen beeku shawwadameen oole abbichishee natti godhellee tun abalu jedhe hin kolfitu elaa ustaaza kee naan jennaan miira kee bokki jedhe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أستاذ أحمد عفوا دي فما قلت أستاذ أحمد والله نقص تريتو في وامي كان جت تريتو كرسي كذا برا سوكو برنودر هذا أستاذ أحمد كنا راب بقاد كنا جت تري أبو معاذ إسنسي نما والله بيدا كرتي وادنو أي Abshir habibi. عندنا دو كتامو بربادو دي سيرا أبو دي فما undi keenya as kajanna waliin jiraanna ilma namaa nabi dogoggoree amma afoo jettanii ture Abu Muazii fi Ustaaz Ahmad warri dhageessan. janna. Yoo rakkoo tokko hin qabu ani karaa mataa koo waa tokko waan itti dallani. Wallaahi Ustaaz Ahmad waadanuu dhufuudhaaf turan iyyuu natti nufinaan jedheen. Anu salaaman dhagaa. Abu Muazii nama itti dawwaluu danda'u. Shayxaana na dogoggorsi adabbo akkanuma jechuudha maaliif shayxaana isuma dhuguma warrooti viidiyoo sana kukkutee isheen natti godhe iyyuu shayxaana ana haasa'amuu isaas hin barbaadu babal'achuu isaas hin barbaadu baganaan jedhani Ustaaz Ahmad immoo wallaahi ta'u gorsa Ustaaz Ahmad tokkummaa arrabsee walitti cufannee kasa jedhan zimbal jedhee cufeen Ustaaz Ahmad bira dhaqee iyyee jennaan isaan egaa hin danda'u lakki mubee tasgabbaayi kottu nan nufa qo'i jedhanii miilaan bishaan keessa fiigaa turan wallaahi nan fiiseeyyu. Laki, kasih miti dubin. Isinin buat bumas afwan. Afwan abi be ana sinjas la afwan. Laki wallahi na njatan wala wallahi. Ummani aja amma sila bakka tikka da on tadi yunga ustazo ta kenya di fama gudda. Kanatti mufate yudin makana di fama gudda. Bagani na sa'in akana jalan tunjere warabame foto ustaz Abu Muaz turra ka medeme umri ko ngaban ture. Anin jenne bar yoma wallahi garen dabo islamata te warri mo foto ko politiko mamme awwale rakaat de majirtu rabbi tsidi fadla. Assalamualaikum jamaah. Waalaikumsalam Alex. Jirtu? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirra? Tokkuma waa dubbanne Naguma. nagaa. Alhamdulillah. Yaaduma gabaabduu wayii jechuufani ansila qoosaa mubaarik kun yeroo tokko kallattiin isaa namaan galu waan ta'eedhaaf duraan dhagayetan qoosaadha bakka nama immoo sarpiraayiziidha minaamini piraankiidha isa jedhamu sana dhadheetuma bira darbanii anyways asitti akka kanattiin walitti dhuftanii immoo warra silaa gammaduudha ture qaanessuun keessa namatti tola wanta itti isinii dabaluu barbaade tokko mubaarik dheengadda gaafa 5 miliyoonii wal qabatee ijoollee hojii sana keessatti waan guddaa hojjetan gammachuudhumaan leenca kenne namoonni duuba dhaabbatanii miliyooniin ajjeesisuudhaaf fandi gochaa jiranii mubaarik fayyii jedhamee miidiyaarra naanna'aa ture as tiiktookii irra jiraateen beekan feesbuukii irratti argu isaa fi naawwiidha moo eenyu footoo jara wal bira kaa'anii jara kanadha warri sappoortii kan sappoortii godhuu kan jara jajjabeessuu kan erges jara jedhame
Gara sana yaalameen tiricherraa fuudhamuu dinnaanii asiin dhufan. Amma yeroon taa'ee hubadhu jechuudha. Ajandaa isa sanatu naa dhufe. Amma wanti barbaadamu maal namootuma as keessatti yaadaan tokko ta'anii deeman kana gargar baasu akkasa waraabessa moo maali sangaa bakka sadiitti qoodee isa diimaadhaaf adii maal burree sangaa burree jedhamu sanaa akka sanatti gargar baasanii nyaachuudhaaf waan ta'eef daftanii dammaquu qabdu borumaaf jechuu barbaadeetanii. Thank you galatoomaa ulfuun keessanu. Bakka viidiyoon natti dhuftee tunsiin itti mee kolfitanii dhiiftu siniin jedhe. Sidii galee abadan ani ammas Boris gara kootiin ustaazonni jiran duniyaarra abbaa kooti. Odeessuun koo ustaaz Ahmad Kuriyyuu maaliif hin beeku. Abumaas qaama yoo nan argine Sheenaasir miti Hamzaa Naasir ka Ameerikaa jiran dhufanii nu arganiiru. Abumaas dannu fanaan jedhaa turan hin dhumne. Wallahi kabajan abbaa kooti qabuun sinii qaba. Abbaan koos namuma sheekaati. Deebi'ee immoo abbaa kootiin waliin fakkaadhu. Kanaafan abbaa koo yeroo danuu waan manne abbaa kootiin waliin fakkaannu walumaa galatti sinii galee deebisee Ustaaz Ahmad kabaja akkamii akkan isaanii qabu isaaniyyuu hin dubbatu hin beeku arganiirus. Wallahi hadda gurra isaanii hin duuche jechuun hin danda'ama. Baguma immoo itti dawwale maaliifi silaatuuni waa dubbadhee akkana naan jedhee isin himadhee footoon keessan irra kaa'amee walakkaa irra kaa'amee nu footoo daarii irra kaa'amee deemu tun argee silaa nan saalfadha umurii koo waa godhee kee hin gaabba rabbina eegeera ga'u waa godhee kee hin gaabba lakki Ustaaz Abumaaz yoo dhiqqa qalbii cabdanii afootu jedhaati akkuma kaleessa gaddaa nu gorsaa nu eebbisaa. Malachuu takka nuti maatii dhabboo maatiidha nuti. Arte yani ربنا ولا فيسو إن شاء الله وارمال جواني جنون جرت خبرة ترى برا خو تاناكا قبضنيسن لو خان ما في مبارك جيمة تبتشيسا إيه جواد jadi Yaudah yang tan dah so ila madu mube Sidamat Shakalada aman shikalamit La kan Facebook ke sana daden kami si pagodani kan Facebook irratti te sana daden isa imaddo sitti rakon gabu lakki sanamit ajandan Facebook ya sittin toltum bareeddu si waliin indem wanta jechuu barbaade mucaa ejjennoon keenya gaafa waa'ee amantii keenya tuqamu diiniin gaafa tuqamu ergamaan keenya gaafa tuqaman sallallahu alaihi wasallam ejjennoon keenya tokko fakkeenyaaf Anif Mubarak waliinoon yoo ta'e kanaan mata dureen kun gaafa dhufu Anif Mubarak tokkodha waa'ee waliinoo duu keenya maaliifan siniin jedhee Ali Ahmadi wajjiniin yeroo darbe Facebook irratti walii galuu dadhabnee biloog godheen jira still naa jechuudha jechaan taane ittiin dubbadhu de gaafa ajandaan kun dhufu garuu walii wajjin hiriirree isas nan dinqisiifadhee nan galateeffadhee hojii akkanaatiin gargar ba'uu hin dandeenyu. Gara fuulduraatti yaaltu yoo ta'e hin dadhabduudha waan ta'eef ejjennoon keenya tokko diinii keenya irratti karaa rabbii irratti ergamaan keenya gaafa tuqaman quraanni keenya gaafa tuqamu gaafa xiqqeeffamu namni ilaalcha yaada garagaraa qabu tokko iyyuu hin jiru kaayyoon keenyas tokko akkasitti hubadhaa maybe pirojektii biraa qopheeffattanii yoo dhuftan jechuudhumaa fi dhaamsa ishee kana dhaamuufanii tarii yoo as jiraatan galatoomaa. Jazakallah. Galatarraati Tablibeen lama bareedaa dubbachuu barbaadan Anaaf Abumaazii tablibeen lama qabamee taphachuu qabna waliin. Yoo moomee wakka. Adaraa kana ajandaa godhatanii waraabbatanii Abumaazoo geemiin haraama jedhaate amma waan biraa fiduudhaa sin. Waan biraan nagalchuu deemaa bar ati jedham bakka feete daakii jette jedhan bakka feete daakii daakumaan naagalii jette jedhan ati ilmoodhaan walii galle atis inshallah akkasuma hundi keenya waan khayrii hojjennu inshallah bitaan korii mirgaan korii maaree koroo maaree jedhanii khayriidha inshallah ta'ala namni manni dhimmisu roobaaf hin jarjaru rooba duraa hin jarjaru jedhan manni isaa dhimmisu waa keessa jira duraanuu walin dheessinu wal baqachuuf hin deemnu kaayyoon teenya takka
Ganaa walis ni dogoggora galis miina walillee waa jenna waan gamtaa irra qabnu amantii irra waliin jira inshallah ajabaan waan gartee godhaa jiru nuti ilma dirribaa miti mucaa biliyooni malee kiristaanaa miti oromoodhaanii miti ortodoksii miti peentaadhaanii miti abboontii amantiidhaanii miti kutaadhaanii miti nama daangaa amantii irra tarkaanfate seeratti dhiyeessine manatti ni dhanne masjidatti ni dhanne waldatti ni seera jala geessine waliigallee seerree kafade garte maaf biyyi lafaa mootummaa qabdi seera jalatti qixaaxamee mana hidhaa seenee seeraan murtee itti kannanii achirraa gabbee barnoota irraa barachuu qaba manni hidhaa nama barnoota sii kanna hidhamee namni hidhame waan kana yoo raawwatte waggaan kana si dabalamaa jedhee namni akkasii gallakkisa waliigallee biyyi hundi seera qabdi kanaaf nuti kiristaanaan wal loluutu hin jiru osoo islaama keessa jiraate amantii namaatitti Isa ilma Maryam arrabse kiristaanummaa arrabse ani tokkoffaa nama birrii baasee wajjin hidhu fidadhaa nama qabdan qabsiifadhaa seeratti dhiyeeffadhaa wajjin dhiyeessina kana namni yakkamaadhaan mana hidhaatii baasa jedhee yakkamaa jala deemu inni nuu yakkamaadha birrii sassaabee fi mucaa kana miidhuudhaaf rakkisuudhaaf deema beeka achi fuudhee xayyaaraan akka Ameerikaan gartee biyya wantaati fuutee of bira fiduun deemu nama kana gabayaa biyya Afrikaa tana keessatti lubbuun bilaashitti lukkuu turra qaali. Oromoon takkaa biyyi civil warring biyyi teenya amantiidhaan walitti hin buune biyyi biraa walitti buutee wal fitte. Wanti amantii abiyyiin yoo amantii teenya tuqe islaamni hin ciisu beeka. Islaamni Itoophiyaa keessatti dimsaa ciisammaa jedhee fala kana qabsoo tana kan karaarra kaa'e miidhamee tumamee itti ajjeefamee dhume. Ijoollee islaamaati mana hidhaa kan goote ijoolleen islaam. Kanaaf waan hin taane warri sooshaal miidiyaa nagaan yoo waliin jiraanne akka Oromootitti akka dhiigaatti akka sabaatti akka kaayyoo waliin jiraanne nama hamaa keessan isinummaa irra duula. Gaafa namni tokko Isaa ilma Maryam nuti itti amanna jirana. Itti amanna. Isaa ilma Maryam itti amanna. Waan ittiin amanne tokko arrabsan malee waan itti amantu namni Isaa ilma Maryam Yesuus arrabsu Islaamaa miti kiristaana beeyni. Takkitan durriyyee daangaa tarkaanfattu karee ittiin qabnu dhabne malee joolum biyya Arabaa wal miitu kallattii ittiin qabnu dhabne malee tattaafannee dadhabne malee hundi siitu seerarra dhiyaatti sila tammuka walii guurtus. Oromoodha mucaan kun gaafa warri dula silaa qabee dhukkee irraa kaasuu qabu warra amantii isaa dhukkee irraa kaasuu arrabsee ture. Isin irraan kaayyanne ka amantii teenya waaqayyoon nu lola waaqayyoon gabbee sii lola Yesuus gabbee naa lola jetta hin jiru waaqayyoon gabbee lolu mootummaan sii gabbee lolus hin jiru gartee. Namni jedha wangeela keessatti namni hafuura qulqulluun arrabse ta'ubbaan qabu jedha bar hin qabu ifiif hayyee keessaniif akkasii miti seera keessani waaqayyoon lol eega waaqayyoon isin lole birrii waajii wali sassaabu maali waaqayyo keenya lolaan Yesuus keenya lolaan waaqayyo eega lole mana hidhaati waaqayyo habaasu birrii nati wali guurtuuf maali birrii sana ofii nyaachuu taate malee birrii nama baaftu hin jirtu. Ragaa qabatama itti qabna viidiyoo itti qabna arrabse ortodoksii arrabse islaama arrabse oromoo gartee arrabse kutaalee oromoo arrabse akkasumatti amantii islaama arrabse itti qabna nuti nabi Muhammad irratti takkittan nu beeka lubbuu tana ol itti goran lubbuun takka jiraatti yoo hin jiraannu feetan qabsoodha maaltu nu galche kana malee isinii waliin xuyne warra sooshaal miidiyaa irraa ayaayizo ambassa leenca yeenya warreettan yeeta halle zaare eessa jirtan hojii dhamtanii eenyu kan hidhame miliyoon dirribaati waajii miti garee wangeelaatii miti kiristaanaa kan hidhame mucaasan hidhame abbaan isaan hidhamne seera biyyattiin qabdi seerri akka fedhetti haa murteessu anallee maan taane ragaa qabaattan kunoo Ameerika jira seera mootummaatiin na dhiyeessa waliigallee guyyuma tokko Yesuus yoo kan arrabsu taate abadan hin arrabsu isin halkanii guyyaa barsi nama jalaa barate qaba mucaan raaddi hoolaan harree jala oolu akka itti nama dhiituuf akka itti dhuufu bara jedhan. Waliigallee akkasuma lukuun gaafa gartee yeeyyiin qabdees kukkutaa qutu numa iyyiti. Gaafa gartee maal jettan gartee abbaan qabees numa iyyiti. Gaafa ofii mana san keessa taa'us manni sanii manni goojjoon isaatu mana hidhaaf fakkaatti. Achi iyyuu ture ambassaadha. Iyyaa ture. Lallabuu ture iyyaa ture. Huccuu dubartii butaantii qumtaa xuxumachaa uffatee iyyuu ture. Ambassaa jettaniin. Arra gartee maaliree ambassaan eenyu? Kanaaf wanni kun amantiin seessatii fi gabaabsa seera dabarsee ijoolleen teenyaa ta'e islaamaa dhaabaa kutte gara seeraatiin isaanis waan fadhanaa walitti sassaabanii. Seeraan murteessa seeraa fadhu gallakkisa. Waliigallee fadhu islaamaatu murteeffata. Artee abbootaa amantii jira. Anaa miti warra sooshaal miidiyaa irratti miti. Nabi Muhammadiif addunyaa kana biyya fadhe namni dhumu jira abboo. Beekan ta'a
eega waaqaatu naaf lola jette waaqayyo dhiisika waaqaaf hin tursun jettani yesuusiif hin lollu jettani dhiisaa ka maal oltan birrii sassaabuun min maalat na'u maal godhuufi